gurteetiniin eeyda yeroo ankeerii aadaa bisiin jedhe dhuftee tumaan dawaatti qabda. Anisi akkanumatti taa'ee nyam godhee qaban. Jabees qabayyee. Na harkaan baatu siin jedhan. Ifnuutu siirii jechuudha. Laala daawwattoota keenya. Naatti qabatu dawaa dibatee jira. Keeriyaa. Dirqama deemu qabda. Faawu. Aboo hayya afaan nama gadi bar. Keeriyaa. Gaara kana keessaa baay'uudhaaf. Dirqama akkasiin jedhe godhuu qabda. Kunoo kanaa miidhagsiin. Laal na dhageeffadhu faawu kunoo laaleen. Kunoo dawaa guutuu guurtee jirti bakka takkatti qabdee jirti. Dhageeffadhu. Ani amansiisa jedhe. Akka ani harka kee galu feetame. Ani siinii amansiisa. Fagaadhu ayyaa achinarra. Deem achirra achi deemi gama sanitti achi bahi. Ayyee bahi achi deemi fagaadhu. Amma dufaraa wallahi sekondi tana keessa dhufuu baadhee gaafa khayriyaa asii dhabuu baannan ati tante akkasii shumootti bishaan dhufatte laal. Ani isii hin amansiisati nurraa deemi qaamee ati. Ayyee deemi. Barfaawan. Dhagaa darbatti isaa sheetaan. Deemi ayyee. Dafi. Dafi deemi. Ayyee deemi siin jedha nurraa tummaan. Sheetaan. Deemaa jirti. Keeriyaa dhageeffadhu sitti. Amma baatee kun nu gamara. Amma rageettame naafate walii galuu qaba. Ani isii harka seenuu fi miti kana siin jechuutti jiru. Haa isiin viidiyoo argiteeti amantee natti dhuftu. Sii galeen ati maal goota beekta? Amma osoo isiin hin deebiin meeshaa guurattee deemtu. Tarte. Dhageessitti maa goota? Dhageessitti maa? Goota keessa ol gurteetumaan. Haanatti dhuftu faawun. Haana qabdus. Sii galeemi. Faawun amma Yuusufiin hin qabaa jechuun jirti bara. Ana harkatti galfachuudhaaf kana hunda dalagu jirtiimi. Daawwattoota keenya nuti siistama itti as keessaa baanu walii galu jira jechuudha naaf Keeriyaa. Garuu viidiyoo tana gadi isin hin dhiifnu agarsiis qabnutti. Siistamni keessan suni maali yoo jettan dawaa ni beekti. Nutti dhiyaachuu hin dandeettu faawun. Amma mootu eeywa. Isin amma Keeriyaa tumsiisuu heddii jechuudha. Keeriyaa waraana itti ergitee tumsiisuudhaaf. Nuti waliigalatti amma sa'aatii ammaa tana jechuudha. Naaf Keeriyaan akka itti waliigaluu hennu Keeriyaan fi kaameramaaniin kennallee goota jira jechuudha. Goota jala urguraniitumaan daawwattoota keenya goota keessa urguraniitumaan eegan. Faawun amma yeroo deebitetti natti dhufti jechuudha. Yeroo isiin natti dhuftee jette ani Keeriyaa dhageeffadhu gara biraan laaliniiti as laali kaati maal taate? Maatu sitti ulfaata waan takkaa hin ulfaatu faawun dhageeffadhu sitti maa waan an haasofne caqafadhu kan jedhu. Keessatti dhufatte. Naa isiin guttee jettee beeka. As dhiyaattee nu caqasuu hin dandeettu. Goota kana jalatti naafsi gadi jennee afaan keenya gadi qabannee haasa'u jira. Goota jala gurteetiniin eeyda yeroo an Keeriyaa dabisiin jedhe dhuftee tumaan dawaatti qabda. Anisi akkanumatti taa'ee nyam godhee qaban. Jabees qabayyee. Na harkaan baatu siin jedhan. Ifnuutu siirii jechuudha. Laala daawwattoota keenya siirii natti tooti jechuudhaaf siiriin isii isaa ammaa tana natti qabatu dawaa dibattee jira. Dawaa dibattee jira. Itti natti ulfaataa jettan misi yookaan amma sheexaanni isii itti hima waan ta'eef dawaa an qaamarraa qabu ka duraaniiti kootu na qabadhu jedhaan nama karaa gabaabaa yeroo isiin dhuftetti. Waraanni illee as jira. Sambooda mootu nullee as keessaa bahuu hin dandeenya. Waraanni faayollee nu arguu hin danda'u. Nu qabachuu hin danda'u. Nagaan magaalatti galla yoo rabbi jedhe maqaa rabbiiti. Akkas isinillee du'aa nu godha. Nu jajjabeessaa isin jenna naaf Keeriyaan akka itti walii galu jiru akkana viidiyoo tana mootu wal bira gadi dhiisuu wayya callifnee tumaan waraabna walii galte jiyyaabba Keeriyaa jechuudha. Akkanuma callifnee walii gallee waraabutti jirra malee haga faa'u qabannutti viidiyoo amma itti akkaataa itti walii galle kana gadi hin deemu. Garuu faa'u ni qaban. Maaliif yoo jettan faa'uun halkaniif guyyaa as gubbaa nu gubbaa deemte jechuudha. Daawwattoota keenya Yuusuf yoo harka kennatti Keeriyaan nagaan baati jechuu jette. Ani maraatadha. Keeriyaa asii baasetiniin na biraa of biraa oofe
gaara keessa asii deemtee kaanaa dhiiraa akkana godhan calliftee nagaan magaalatti galte jedhee isii asii gadi dhiisa akka sammummaan isii tunuu akkasii yaaddu laalamee faama tana. Ani beekaa keeriyaallee ittiin himne jechuudha daawwattoota keenya viidiyoo kalee sanirratti wanti ani keeriyaan na biraa deemi jedhuuni wanti ani keeriyaan gaara kana keessaa bahi karaa sanfaa'utti harka kennadha jedhuuni siistama ittiin as keessaa baanu dhabnaan isiin immootu Yuusufin qabachuu fedhaa jettee mire ani immoo kanaan shawwaduu dhabe jechuudha daawwattoota keenya kanaan shawwadee harka isiititti galee osoo hin taane galee asii hafuu osoo hin taane harka isii harka keenyatti galchine waan godhummootu dhiiga keessa kanallee akka godhatu qaama kiyya ka miidhame kanallee akka itti deeffadhu natu beeka waan isiin irra dalayde kana guutullee akka itti deeffadhu natu beeka inshallah ani wallahi kunoo amma ta duraanii caala abdii ufitti horee jira jechuudha namni shawwadeen harkaa baasus hin jiru liinan faa'uun harkaa baaftus hin jirtu nam tokko faa'uun harkaa baasus hin danda'u akka godhu natu beeka duraanuyyuu jechuudha daawwattoota keenya shawwadame akka hin taanetti na harkaa baate malee humna isii yookaan siirii isiitiin na harkaa hin baane kana isin an ammallee isii harkatti galfachuudhaaf wanta akkaleerraa viidiyoo irratti keeriyaa deemi gaara kana keessaa baay'ee loluunitti jiru akka isin viidiyoo kaleessan viidiyoo keenya ni laaltimi viidiyoo keenya yoo laalte kalas keeriyaa baasee jira Yusuf kalas harkanatti kennachuu hedha jettee abdii ufitti hortee dhuftee na qabattuuf ani mootu keeriyaan an uf biraa oofus hin jiru keeriyaan na biraa sochootus hin jirtu kaameramaan kana biraa deemu deebitu waa takkan sodaatin ati qalbiin na caqafadhu keeriyaa waan asiin jechuu jiru kana qofa qalbiin na caqafadhu akkaataa itti faa'uu qabdu akkaataa jechuudha keeriyaan achi keessa wanni taate jirti achi keessa gurgurtee jirti kaameramaaniin kennallee jechuudha sa'aatii ammaa kana achi dhayitee achi fuutatillee agartee miti tamaam achi dhayiteetiin goduma san keessa eedaa keeriyaa yeroo ani dafi siin jedhe isii qabee fiidee dhuftee tuman dawaasan itti qabda qopheeffadhu dawaa amma kanas qopheeffadhu harkatti qabadhuuti uffadha cumaa ta'u dawaasan qofa fiddee tuman asumatti dhugu itti goota ana miilan na dhukkuba garuu harkaa ba'uu hin dandeettu nyam goonee qabna jechuudha walumaa galatti kaayyee hin dubbate atillee baya boodee gama ba'uu qabda atillee tamaa aboo keessatti ol godhitti qo'an mallee Tarukubu jiraayyee si dawaalle si godhaate isii yoo keeriyaan deemtu jetteemi keeriyaan deemtu tarte jitti garteemi hin jirtu kuma namta kan jiru daf siyaaf shiitaan akkana asirraan gadi buuta fayyaa qabda kaan way nam tokko si bira jiru akkam silaati dawaa tu kadu